harka fuunee akka moltan kabajamuuf jaalatamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota qeeroo ganamaa raadiyoo TV biyya keessaa biyya alaatti argamtan kun kan dhaggeeffachaa jirtan qeeroo ganamaa raadiyoodhaaf TVdha. Oduu isiniif qabannee dhiyaanneeti jirra. Oduun teenya kan itti xiyyeeffatu guyyaa arrantana waa'ee filannoo naannoo Tigraay fi akkasumatti illee haasawaa muummee ministeeraa Dr. Abiyyi Barahaariyaa sababeeffachuudhaan miidiyaa biyyattii EBS wajjin taasisee fi akkasumas waa'ee lagannaa gabaa kan uummanni Oromoo naannoo Oromiyaatti gaggeeffamaa jiraatu marsaa afuraffaa guyyaa 3 lakkoofsee jiru irratti kan xiyyeeffate ta'a. Kanaaf kabajamuuf jaalatamoo daawwattoota keenya bal'ina oduutti osoo isin dabarsineen durammoo hangafootaan isin dhageessisam. Filannoo biyyaalessaa Itoophiyaadhaa kan marsaa 6ffaa gaggeeffamuuf jiraatu bara kana sababa koronaa vaayirasiitiif kan hin gaggeeffamne yeroo ta'u naannoon Tigraay ammoo filannoo naannootti gaggeessaati jirti. Filannoo guyyaa arrantanaa gaggeessaa jirtu ganamarraa sa'aatii 12 irraa jalqabee hanga ammaan tanatti uummanni miliyoona 2.7 ta'an buufata filannoon itti gaggeeffamu 38tti sagalee kennaa akka jirantu baramee jira. Koronaa vaayirasii caalaa uummataatu sodaatamu kabajamuu qabaa jedha Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el. Pirezidaantiin naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el sagalee isaanii erga kennaniin booda yaada miidiyaaf kennaniin guyyaan kun guyyaa seena qabeessaa jechuudhaan ibsa miidiyaa Tigraayiif kenneeti jira. Muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad Barahaariyaa Itoophiyaa barkum 2013 sababeeffachuudhaan miidiyaa biyyaalessaa Itoophiyaa Broadcasting Corporation waliin gaafii fi deebii taasiseen filannoon Tigraay akka mana seeraan ala ijaarame yookaan mana carqaatii jechuudhaan ibsa miidiyaadhaatiif halee haasoo isaa keessatti laateeti jira. Filannoon Tigraay mirga heera mootummaatiif fayyadamuu malee faallaa miti jechuudhaan obbo Geetaachoo Raddaa dubbateeti jira. Filannoon Tigraay har'aantana gaggeessaa jirtu mirga federaalizimii heerri biyyaa naannoleedhaaf kan hojiirra oolchu malee faallaa federaalizimii miti jechuudhaan obbo Geetaachoo Raddaa dubbii himan TPLF dubbateeti jira. Lagannaan gabaa guutuu Oromiyaa keessatti gaggeeffamuuf yaamame marsaa afuraffaa kan labsame ture. Guyyaa dheengaddaatii jalqabee guyyaa 3ffaa arrantana magaalotaa fi naannota tokko keessatti haalaan cimee itti fufeeti jira. Lagannaan kun dinagdee mootummaa dadhabsiisaa jiraatus garuu mootummaan ammoo milishaa isaa uummatatti bobbaasuu fi akkasumatti illee humnatti fayyadamuudhaan namoonni akka hojiitti bahan daandiileen akka saaqamu humna waraanaatiin taasisaa jiraachuun dhagaameeti jira. Tole kabajamuuf jaalatamoo daawwattootaaf dhageeffattoota qeeroo ganamaa raadiyoodhaaf TV biyya keessaa biyya alaa kun hangafoota keenya bal'ina oduuttiin isin dabarsa. Oduu har'aa waliinis an obsaa Ridwaanii bal'ina oduu keenyaatti wajjinis turtii gaarii. Naannoon Tigraay addatti filannoo gaggeessurra ga'eeti jira. Manni marii Federeeshinii Itoophiyaa bu'aa filannoo naannoo Tigraay gaggeessurratti fudhatama hin qabu akka raawwatamettis hin lakkaa'amu. Jahullee qondaaltonni naannichaa garuu itti fufuudhaan filannicha gaggeessaati jiru. Kunis naannolee 10 fi bulchiinsoota magaalaa 2 biyyattii qabdu addatti kan ta'e jiru ta'e argameeti jira. Naannoon Tigraay adeemsa amma itti jiruun mirga ofiin of bulchuu keenyatti fayyadamaa jirra jechuudhaan mormuudhaan filannoo sadarkaa naannootti gochaatii jirti jechuun itti cicciteeti jirti. Mootummaan federaalaa Itoophiyaa namoota aangoorra jiru sababa weerara COVID-19tiin filannoo dheeresse ammoo fulbanaan booda seera qabeessaa miti jechuudhaan dubbatamaati ture. Baatiiwwan dabraniif madda wal dhabdee mootummaa federaalaa fi naannoo Tigraay kan ta'e filannoo naannichaa arrantana fulbana 9 bar 2020 raawwatamaati jira. Kun eega raawwatameen booda federaalaatii fi mootummaa naannoo jidduutti maaltu uumamaa kanjoo ammoo yaada gam lamaanii ta'e argamaati jira. Jidduu kanatti ammoo hedduun isaaniitis hawwiidhaa fi akkasumas gammachuu hooggantoonni TPLF qaban dhageessifachaati jiran. Mootummaan federaalaa ammoo yeroo ammaan tanaa kan ammoo manni marii federeeshinii irratti arga dubbataniin as gama miidiyaa kamiyyuu gabbaanii hanga yeroo ammaan tanaatti ibsaa akka laachaa hin jirres dhaga'amaati jira. Corona vaayirasii caalaa uummataatu sodaatamu kabajamuus qabaaji. Pirezidaantiin naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el sagalee isaanii ergaa kennaniin booda yaada miidiyaadhaaf kennaniin guyyaan kun guyyaa seena qabeessa jechuudhaan aarsaa hedduu kaballee as geenye aangoon fedhii fi filannoo uummataatiin akka murtaa'u mirkaneessaa jirra jechuudhaan dubbateeti jira. Walabummaa argamne tiksuudhaaf jecha filannoo kana gaggeessuun dirqama kan jaan Dr. Dabratsiyoon Tigraay hiree
kiyya ofiin murteeffadha jechaa jira jechuudhaan walabummaa dhiigaa fi lafee ijoollee kiyyaan dhufee dabarsee hin kennu jechuudhaan hiree murteeffataa jira jechuudhaan guyyaa arrantana miidiyaa biyyattiitti ibsa kennaati jira. Filannoon biyyaalessaa sababa weerara koronaa vaayirasiitiin dabarfamus kan morman qondaalli kun vaayirasichi caalaa ummataatu sodaatamuu qaba kabajamus qaba jechuudhaan dubbatee jira. Aangoon murtee fi fedhii ummataati malee koronaa vaayirasii sababeeffachuun hin argamus jeeti jira. Filannoo gaggeessaa jirru bu'aa argamsiisuudhaafis dhiisuudhaafis isaa kan murteessu sanduuqa sagalee ummataa keessa jiru kana nuti filannoo keenya nuuf mirkaneessa jenne nama hin kadhannu jechuudhaan dubbachaa jira. Sirni anaatu siif beekaadhaan nurratti fe'ame sirni dur bara 1983 awwaalame lammata deebi'ee nurratti hin kaamu jechuudhaan naannoo Tigraay buufataalee filannoo 38 keessatti ummanni miliyoona 2.7 ta'u ganama sa'aatii 12 irraa jalqabee filannoo sagalee kennaa akka jiru biiroon koominikeeshinii naannichaa ibsee jira. Filannoon naannoo Tigraay filannoo kun akka mana seeraan alaa ijaarametti mana carqaatii muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed. Itoophiyaa keessatti filannoo kan gaggeeffamu boordii filannoo qofa. Filannoon Tigraay akka mana seeraan alaa ijaarametti mana carqaatii jechuudhaan muummee ministeera Abiy Ahmed dubbatee jira. Muummee ministeera Abiy Ahmed bara haaraa bara Itoophiyaa bara 2013 sababeeffachuudhaan miidiyaa biyyaalessaa EBC waliidhaan waa'ee hojiilee bara xumuramaa jiru kanaatii fi hojjetaman danqaalee turanii fi milkaa'ina mootummaan isaanii gonfatee fi bara haaraa dhufutti karoora qaban dubbatee ture. Erga hoggansi jijjiirama waggaa lamaan dura aangoo qabatee as seektaroota garagaraa keessatti jijjiiramni guddaan godhamuus dubbachaa jiran. Bu'aan riiformiiwwan battalatti mul'achuu dhabuun akka danda'u kan himan muummeen ministeeraa kun akka abbaan itti ilaalutti garaagara ta'uu mala malee jiramni qabatamaan gama hedduun dhufeeti jira jechuun dubbatee ture. Dhimmoota weetaa'oo tokko irratti wanta dubbatan keessaa tokko kan filannoo naannoo Tigraay murtee manni marii federeeshinii murteessituun guyyaa roobii gaggeessaa jirudha ta'ee argameeti jira. Haala qabatamaan amma jiru dhaabbanni isaanis dhuunfattis isaan deeggarsa ummataa yeroo aangootti dhufan argatan amma dhaaba jiru moo hin jiran kan ja'uuf dhimmi kun kan isaan yaaddeessu ta'uu dhabuu irrattis dubbataniiti jiran. Hariiroo nuti naannoo Tigraay waliin qabnu tarkaanfii fudhannus ummata keenya achi jiru ni miidhamu hin miidhu faayidaa jennee madaaluudhaaf jee muummeen ministeeraa dhimma naannoo Tigraay ilaaluu irrattis deebii yoo kennan. Garee ummata Tigraay irratti ijaaramee ummatarra yaada addaa fi'uun hanga hin jirretti jibbii garee kana garee kan balleessuudhaaf hojii itti guutuu ummata miidhuuf saaxiluu hin qabu sirris miti jechuudhaan dubbateeti ture. Ummatni Tigraay ummata keenya tarkaanfii ummata miidhuu fudhannee badii gaggeessuudhaaf wanti boru nama gaabbisiisu gochuun barbaannu kun qajeeltoo keenya isa tokko jechuudhaan dubbateeti jira. Filannoo naannoo Tigraay murtee mana marii federeeshinii boodetti baachuudhaan gaggeessee jirtu ilaalchisee filannoo seeraa qabeessa akka hin taane dubbateeti jira. Filannoon kun akka mana seeraan alaa ijaarametti yookaan mana carqaatti Itoophiyaa keessatti filannoo kan gaggeeffamu boordii filannoo qofaaf waan ta'e jechuudhaan dubbataati jira. Itoophiyaa keessatti manni marii alam beekamtii mootummaatiin alatti halkanii yookaan ifa addeessaatiin ijaaraman. Manneen carqaa yookaan jecha afaan Amaaraa addeessaa yookaan ji'a jechuudhaan beekamu jechuun dubbata. Ummatni Itoophiyaa fi paartiilee mormitu wanti dhamuu yaa'iin afooshaa fi uqubiin yookaan filannoon kun mataa dhukkubbii akka nutti hin taanedha. Ammas TPLF bulchaa jira taphni carqaa kunis yeroo xumuramu kan bulchu TPLF jechuudhaan dubbate. Filannoon biyyaalessaa dhufurratti garuu kan hin hirmaanne yoo ta'e fudhatama hin qabus jechuun dubbate. Humni filannoo akka biyyattii fuulduratti godhamurratti hin hirmaanne parlaamaa keessatti teessoo hin qabaatu ja muummee ministeera Abiy Ahmed. Saba kanaaf filannoo amma gaggeeffamaa jiruuf gatii hin qabuuf jechuunis dubbatamaati jira. Milishaan hedduun naannichaa waan qabuuf
dhabuuf lolaan adeemsa kana dhaabsisuuf didee mootummaan jee yaada namni kan jedhe muummeen ministeera Abiy Ahmed dubbii lakkoofsa milishaa miti humna qabna garuu ummata waan miidhuuf dhiifnee jechuudhaan dubbate. Kaayyoon isaanii ummata hanqinoota misoomaa hedduu qabu kanaaf hanqinoota isaa guutuu malee waraana miidhuu akka hin taanillee dubbateeti ture. Muummeen ministeera Abiy Ahmed miidiyaaleedhaaf akka ibsaa kannetti waa'ee filannoo ilaalchisee guyyaa kaleessaa gaafiif deebii marsaa miidiyaa hawaasaatii fi akkasumatti illee miidiyaa biyyattii irratti deemamaa ture wal qabate garuu fincila diddaa xumura gabrummaa guutuu Oromiyaatti gaggeeffamaa jiru kanarratti uummata Oromoo ammoo kan dubbachaa jiru waraana jechuudhaan dubbate. Uummanni Oromoodhaa yeroon gara yerootti hidhamaa jeebamaa akkasumatti illee reebamaa waan jiru waa'ee gama kanarratti as deebi'ee waan dubbate tokkolleen hin jiru jechuudhaan dubbatamaati jira. Uummanni Itoophiyaa keessatti beekamu uummata Tigree yookaan TPLF qofa akka ta'es ifa ta'ee agarsiiseeti jira. Kun naannoo takka keessatti of bulchuun kabajaa ofitti godhuun alagaa biratti yookaan federaal birattis kabajaa namatti gooyisu namatti argisiiseeti jira. Kanaaf hirbaata tokkoof miliyoona 5 kafallii yoo jennu osoo yaada hin hirin nahaa nyaatu jee osoo hin yaadin halkan tokkotti biliyoona 2 ol sassaabuu dandeenya jechuudhaan Abiy Ahmed dubbachaati jira. Kan irraa walitti qabu namoota keenyatee kan miidhamus keenyatee ammoo kan itti fayyadamuu fi kan ammoo ummata yookaan yaada isaanii haaluun alagaatee argameeti jira. Yeroo ammaan tanaatti filannoon naannoo Tigraay gaggeeffamaa jiru akka fudhataman qabne jechuudhaan irra deddeebiidhaan dubbachaati jira. Muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed filannoon Itoophiyaa keessatti yoomitti akka gaggeeffamuuf jiraatu wanni dubbate hanga ammaa akka hin jirre ta'uudhaas hubachuun danda'ameeti jira. Filannoon Tigraay mirga heera mootummaatii fayyadamuu malee faallaa isaatii miti jechuudhaan dubbii himaan TPLF kan ta'e obbo Geetaachoo Asaffaa dubbateeti jira. Filannoon naannoo Tigraay arraantana gaggeessaa jirtu mirga federaalizimii heera biyya naannoodhaaf kenne kan hojiirra oolchu malee faallaa federaalizimii miti jechuudhaan obbo Geetaachoo Raddaa dubbii himaa TPLF dubbachaati jira. Geetaachoon itti dabaluudhaanis adeemsi naannichaa faallaa mootummaa federaalaa yookaan kan heera mootummaas mitichiiti jira. Mootummaan jiddu galeessaa fedhii aangorra turuu qabuuf jecha filannoo akka dheeratu murteesse malee fedhii naannolee kaanis miti jechuudhaan falmaati jira jechuun dubbate. Inni dura mirga ofiin of bulchuu gonfachuudhaaf aarsaa guddaa itti kafallee waan mirga keenya sarbuuf mormine mirga ofiin of bulchuu keenya cabsaa jechuun murtii mootummaa federaalaa fudhachuu dhabuus himeeti jira. Naannoleen hundinuu murteelee mootummaan federaalaa filannoo dheeressuudhaaf kannee guutumatti fudhatanis jechuudhaan kan dubbatan walii galuudhaan fakkeenyaaf naannoleen Oromiyaa dhibbaa ol aanaa jala jira jechuudhaan namoonni naannichaa fi iddoowwan adda addaatti guyyaadhaan ajjeefamaa jira. Kunis mootummaa jiddugalaa sagalee uummataa dhaga'uudhaaf fedhii kan hin qabne ta'uu kan mul'isu jechuudhaan obbo Geetaachoo Raddaa dubbachaati jiran. Filannoo naannoo Tigraay bara kana gaggeeffamaa jiru walabummaa keenyaa fi bilisummaa teenyaa itti mirkaneeffannuu fi sagalee uummanni jaalatee nuuf filateen itti mataa ol qabannee ergamtuu osoo hin taane kana booda ammoo mirga keenya eeggannee naannoo keenya irratti akka barbaannetti jiraachuudhaaf irratti xiyyeeffannee hojjechaa guyyaa irraa geenye jirra. Sagalee caalmaan arkanne taanaan ammoo adeemsi keenyaas fuulduratti kan itti fufu jechuudhaan dubbii himaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa dubbachaati jira. Lagannaan gabaa guutuu Oromiyaa keessatti yaamamee ture guyyoota 3 lakkoofsiseeti jira. Hanga ammaan tanaatti gandoota tokko fi baadiyyoota tokkottis lagannaan gabaa akka Harargee Bahaa keessatti gaggeeffamaati jira. Ergasii jalqabee hanga guyyaa har'aan tanaatti hooggantoonni mootummaadhaa ammoo namoota irratti miidhaa akka geessisaa jirantu dhagahamaa jira. Suuqiiwwan akkasumatti illee daandiileen hedduun humna waraanaatii fi milishaa gandaatiin kan uummanni itti roorrifamaa jiran ta'uunis hubatamaati jira. Lagannaan gabaa marsaa 4ffaatiif guutuu Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiraatu adda durummaadha. Kan keessatti gaggeeffamaa jiru Harargee keessatti ta'ee argameeti jira. Harargee keessatti magaalota fi baadiyyaa hedduu keessatti kan gaggeeffamaa jiru ta'ee argameeti jira. Akka fakkeenyaatti magaalaan Awwadaa erga dheengadda jalqabdee hanga ammaan tanaatti jidduun banamaa jiraatturlee garuu ammoo lagannaa gabaa isii cimsitee itti fufaatii jirti. Magaalota akka Haramayaa fi Awwadaa keessatti haalaan adda durummaan kan gaggeeffamaa jiru yeroo ta'u magaalonni hedduunis akkuma fakkeenyaatti fudhachuudhaan itti lagannaa gabaa gaggeessaati jiran. Yeroo
ammaan tana ummanni Oromoo biyya keessa biyya alaa hiriira mormiitii fi fincila diddaa xumuramu gabrummaa gaggeessaa jiraatus ummanni Oromoo mirgi isaanii eeggamuu dhabuu fi akkasumatti illee ajjeefamuuf hidhamuu qofatee argameeti jira. Itoophiyaa keessatti saba ol aantummaa baay'ina lakkoofsaatiin ta'e argamus garuu kan miidhamuu fi kan roorrifamu akkasumatti illee kan tuffatamu saba Oromoo qofa maaliif ta'uun irratti xiyyeeffatee jechuudhaan dubbachaati jiran. Akka Itoophiyaatti adda bilisa baasa uummata Tigraay kan ta'e yookaan TPLF naannoo isaanii birmadummaa yookaan walabummaa naannootiin filannoo kan gaggeessaa jirtu taatee argamteeti jirti. Saboota isaaniitii fi lammiilee isaanii akkasumatti illee mootummaan hooggantoonni waliin ta'uudhaan mootummaa fi akkasumatti illee dhaaba ergama nutti kan tokkollee hin fudhannu jechuudhaan akka naannootti filannoo gaggeessaati jiran. Yeroo kanatti Oromiyaa keessatti nagaan oolanii buluun ammoo hammachaa hidhamaa tumamaa ajjeefamuu qofatee argamaati jira. Naannoon Tigraay filannoo mataa isii gaggeessaa jirtutti naannoon biraa nagaan jiraachaa jirtutti naannoon Oromiyaa ammoo hidhamuu ajjeefamuu reebamuu qofa taatee argamteeti jirti. Tole kabajamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota qeerroo ganamaa raadiyoo TV oduun har'aaf qabannee isiniif dhiyaannee hanga oduu biraatiin wal agarruu kan nagee walitti dhaabbannu ta'a. Oduu har'aa waliinis kan isin faana turaaf saaru du'anii hanga oduu biraatiin walitti dachaanu nagaan nuuf tura.